Akkam jirtu family baga deebitanii gara channel kiyyaatti dhuftan. Viidiyoo guyyaa har'aatiin immoo appilikeeshinii JollyCash jedhamu akkamittiin akka eegaltan jalqabaa kaastanii hanga xumuraatti akkamittiin akka irraa baafattan waliin kan isinitti argisiisudha. Obboleeyyii YouTube kanaaf haaraa taatan mallattoo subscribe jettu kana al tokko tuquudhaan akkasumallee bakka kanatti like kana al tokko tuquudhaan sekoondii xiqqoodha isinitti fudhata. Akkasumallee yaada yookiin koomentii qabdan immoo as jalatti na barreessuudhaan gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessu. Amma kallattumaan gara viidiyootti isin haa dabarsu. Appilikeeshinii kana Play Store irraa waan hin arganneef yookiin immoo App Store irraa waan hin arganneef akkamittiin akka buufattan isinitti argisiisa. Appilikeeshinii kana argachuuf jalqaba gara Telegiraamii keessanii dhufuu qabdu. Telegiraamii keessan irra erga dhuftanii booddee maal gootu Kiyyaa Tech kan jedhu chaanalii kana search gochuudhaan join ni gootu jechuudha. Sana booddee sarara sadii bakka kana jirtu al tokko tuquudhaan search kan jettu ni jirti. Al tokko search sana irratti ni tuqxu. Kana booddee erga haala kanaan search sana irratti tuqxanii booddee bakka kanatti han'ani barreessu JL si jettanii barreeffama kan inni barreeftu jechuudha. Sana booddee search ni gootu jechuudha. Erga haala kanaan search gootanii booddee app JollyCash irratti warri task isiniif dhufne jedha yookiin immoo warri task isiniif dhufe akkaataa task hedduu itti argattan waliin viidiyoo isiniif qopheessa kan jedhu bakka kana ni jira. Eegaluuf jedhee bakka kanatti liinkii kaa'een jira. Ishii eegaluuf jettu sanarratti al tokko liinkii sanarratti ni tuqxu. Kana booddee erga seentanii booddee haala kanaatiin isiniif nu dhufa jechuudha. Kanaaf maal gootu bakka kanatti download JollyCash kan jettu bakka kana ni jirti. Al tokko ishii irratti tuquudhaan appilikeeshinii isaa downloadii ni godhattu yookiin immoo appilikeeshinii isaa ni buufattu jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin isin gaafata download anyway jettanii downloadii ni godhattu. Erga download gootanii booddee install isiniif ta'uu dhiisuu danda'a yookiin immoo appilikeeshiniin kun bilbila keessan fuuldura irratti isiniif dhufuu dhiisuu danda'a. Kanaaf akkamittiin akka inni isiniif dhufu akka gootan immoo isinittiin argisiisa. Jalqaba gara settingii keessanii deemtu. Settingii keessan erga deemtanii booddee gara gadiitiin dhufuudhaan maal barbaaddu security and privacy kan jedhu bakka kanaatiin argitu ishii kana ni seentu jechuudha. Kana booddee erga haala kanaan seentanii booddee maal gootu bakka kanatti auto blocker kan jettu ni jirti. Auto blocker ishii jettu kana al tokko maal gootu ni aamsitu yookiin immoo ni cuftu jechuudha. Sababiin isaas auto blockerii kana haga cuftanitti yookiin immoo haga dhaamsitanitti install waan isiniif hin taaneef. Erga appilikeeshinii sana buustanii yookiin install gootanii booddee on godhachuu ni dandeessu jechuudha. Kana booddee erga auto blockerii keessan dhaamsanii booddee install isiniif ta'a. Erga install isiniif ta'ee booddee appilikeeshinii kana bantanii keessa seentu. Haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Emailii keessaniin akka bantaniin isin gaafata bakka kanatti emailii keessan bantanii continue jechuudhaan passwordii guutanii banuu ni dandeessu. Kana hunda hin deemnu jettan immoo continue with Google kan jedhuu fi continue with Facebook kan jedhu jira. Isaan keessaa tokko ni filattu. Haala kanaatiin update godhu yoo jedhe okay jettanii update ni gootu. Update gochuun isaa sekoondii gabaabaa isinitti fudhata. Kanaaf erga haala kanaan update gootanii booddee amma ani continue with Google kan jedhu kanan filadha. Kana booddee bilbila keessanirraa emailii isin qabdan isin filachiisa. Emailii barbaaddan tokko filattanii emailii tokkootiin seenuu ni dandeessu. Erga emailii filattanii seentanii booddee haala kanaatiin isiniif dhufa jechuudha. Allow notification kan jedhu kana notificationii isaa allow godha. Sababiin isaas yeroo taaksiin argamu yookiin immoo yeroo taaksiin haaraan dhufu akka isin hin dabarreef ishii kana allow gootu. Kana booddee sign up reward jedhee pointii 5,000 isiniif laata jechuudha. Ishii okay jettanii ni fudhattu jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin enter referral code jedha. Referral code guutuudhaan maal gochuu dandeessu? Pointii 1,000 argachuu dandeessu. Referral code screenii irraa isiniif kaa'u kana guutuu ni dandeessu. Yoo barbaaddan immoo referral code kan argachuuf gara Telegiraamii keessanitti deebi'uu dandeessu. Kana booddee gara Telegiraamii keessanitti erga deebitanii booddee bakka kanatti referral code kan jettu jirti. Ishii kana al tokko tuquudhaan copy isiniif ta'a. Sana booddee erga copy godhattanii gara appii JollyCash deebi'uudhaan bakka kanatti paste ni gootu. Al tokko gadi qabdanii taa'uudhaan paste gochuu ni dandeessu. Haala kanaan erga paste gootanii guuttanii booddee submit kan jedhu ni guuttu jechuudha. Kana booddee pointii 1,000 isiniif kenna jechuudha. Referral code kana yoo guuttan referral code sana guutuu dhiisuu dandeessu garuu pointiin 1,000 isiniif hin dhufu yoo guuttan malee jechuudha. Kana booddee okay jechuudhaan gara fuulduraatti dabartu jechuudha. Amma kun akkuma argitan naaf banamee jira. Pointii 6,000 nan qaba yookiin immoo $0.6 nan qaba. Daily check iniin bakka kana jira. Ishii kana oonii gochuu qabdu. Sababiin isaas guyyaa guyyaatti yoo isin dagattan akka isin dhuftanii fudhattan isin yaadachiisa waan ta'eef ishii kana oonii gochuu qabdu.
Kana booddee guyyaa guyyaatti pointii 50 isiniif kenna. Gaafa guyyaa sadaffaa fi guyyaa torbaffaa ammoo giveaway wayii isiniif kennuu danda'a. Hammam akka isiniif kennu carraadha jechuudha inni. Kanaaf ishii kana kileem ni gootu jechuudha. Al tokko irratti tuquudhaan kileem ni gootu. Kan akkuma argitan pointiin 50 bakka kanatti naaf dabalame. Dura pointii 6,000 ture 6,050 ta'ee jira jechuudha. Namoonni baay'een amma erga haala kanaatiin bantanii booddee taaksiin tokkollee isiniif hin dhufu. Taaksiin akkamitti akka isiniif dhufuu danda'u akkaataa itti gootan isinittiin argisiisa jechuudha. Ishii kanallee maal gochuu dandeessu? Share internet kan jedhu kana on gochuudhaan guyyaatti hanga pointii 1,000 argachuu ni dandeessu jechuudha. Ishii kana al tokko tuquudhaan akkasumallee no restriction kan jettu bakka ni jirti. Al tokko ishii ni tuqxu. Kana booddee bilbila keessan keessaati oonii akka isin gootan waan isin gaafatu qaba. Wanta inni isin gaafatu sana oonii ni gootuufi kana booddee ofiisaatii haala kanaatiin irni isiniif gochuu eegala jechuudha. Amma akkamittiin akka pointii dabalataa akkamittiin akka argattan isinitti argisiisu. Taaksii garaa hojjettanii pointii dabalataa argachuudhaaf VPN banuu isin barbaada. VPN maal akka fayyadamuu qabdan immoo isinitti argisiisa. VPN isinitti argisiisu kana buufachuudhaaf gara Play Store keessanii yoo erga dhuftanii booddee search irratti dhufuudhaan maal gootu bakka kanatti maal jettanii search gootu Proton jettanii search gootu Proton VPN jettanii kuno bakka kanatti akkuma argitan kanatti Proton VPN jettanii search ni gootu. Kana booddee VPN kun isiniif dhufa. VPN kana banuudhaan maal gootu connect ni gootu jechuudha. Connect ni gootu. Yeroo tokko connect gootanii kaatanii isiniif dhufuu dhiisuu danda'a taaksiiwwan garaa. Akka taaksiin isiniif dhufuuf immoo disconnect gocha serverii isaa jijjiira akka taaksiin isiniif dhufu gootu. Erga haala kanaan connect gootanii booddee bakka kana al tokko ni dhuftu. Bakka notification itti bantan bakka kana al tokko dhufuudhaan maal gootu JollyCash application keessan irratti ni dhuftu. JollyCash application keessan erga dhuftanii al tokko mataa ishii irratti tuquudhaan app info kan jettu isiniif dhufti. Ishii irratti al tokko ni tuqtu. Kana booddee force stop kan jettu bakka kana jirti. Al tokko ishii tuquudhaan okay ni gootu. Kana booddee ammallee maaltu hafa storage kan jettu bakka kana ni jirti. Al tokko storage ishii jettu irratti tuquudhaan clear cache ni gootu. Clear data osoo hin taane clear cache ni gootu jechuudha. Erga haala kanaan gootanii booddee maal gootu deebitanii dhuftanii applicationii JollyCash keessan asii olee haqxanii ni balleessitu jechuudha. Amma maal gootu deebitanii JollyCash applicationii keessan ni bantu jechuudha. Amma kun akkuma argitan ergan VPN connect godhee seenee booddee haala kanaatiin taaksiin hedduun naaf dhufe jira jechuudha. Taaksiin hedduun haala kanaatiin isiniif dhufa yoo VPN ani isinitti agarsiise kana connect gootanii VPN sun isin diduu danda'a yeroo tokko yeroo isin didu maal gootu change server kan jedhu barreeffama jalaan ni qaba. Isa al tuttuquudhaan application kana seentanii ol haqaa irra deddeebitanii yaaluu ni dandeessu. Kana booddee maal gootu bakka kanatti fakkeenyaaf application isa jalqabaa kana buusuu yoo barbaade install the application kan jedhu nan tuqa. Kana booddee erga haala kana naaf dhufee booddee kuno bakka kanatti kuno ishii kana dubbistu requirements kan jedhu jalatti immoo maal jedha open app and register. Application sana boostanii register gochuu qofa isin irraa barbaada. Application sana boostanii register gootu sana booddee dhuftanii bakka kanatti refresh gochuudhaan akka inni isiniif kaffalu gochuu ni dandeessu. Application kana duraan bilbila korratti waan yaalaa tureeruuf yookiin immoo wanta hojjedheeruuf irra deebi'ee hojjechuun hin barbaachisu. Akkasumallee akkaawuntiin ani amma bane kun akkaawuntii lammaffaadha waan ta'eef akkaawuntii kanarratti taaksii tokkollee hin hojjedhu. Garuu akkamittiin akka isin hojjettan isinitti argisiisa taaksota garaa irratti seene. Fakkeenyaaf taaksii isa xumura irra yeroo dhuftan dollar fix kan jedhu bakka kana jira. Al tokko isa irratti ni tuqxu. Barreeffama maqaa isaa irratti ni tuqxu. Kana booddee haala kanaatiin erga dhufe taaksiin kun pointii 4,800 kan inni isiniif kennu bakka kanatti requirements kan jedhu ni jira. Ishii kana dubbisuu dandeessu jechuudha. Kana gadi qabdanii tokkoon. jalqaba irratti maal jedha open app and make a registration jedha application sana bantanii register ni gootu use app for at least 5 minutes application sana yoo xiqqaate daqiiqaa 5 keessa turtanii fayyadamuu qabdu jedha redeem your points sana booddee pointii keessan 4,800 dhuftanii refresh gochuudhaan ni fudhattu jechuudha attention jedhee jalatti maal isiniif kaa'eera new users only application sana dura boostanii jirtu yoo ta'e application dollar fix jedhamu kana irra deebitanii yoo boostan isin hin fayyadu yookiin immoo irraa pointii hin argattan nama haaraa qofatu argata jechuudha haala kanaatiin applicationota hundayyuu tokko tokkoon keessa seentanii requirement isaanii ilaalaa maal gochuu dandeessu hojjechuu dandeessu jechuudha yeroo tokko tokko immoo applicationonni garaa garaa immoo requirement garaa garaa kan qaban ni jiru seentanii tokko tokkoon ilaaltu kuno fakkeenyaaf bakka kanaatti akkuma argitan application kana bani jedha application kana sign up godhi newbie mission kan jedhu qaba mission isa xumur jedha akkasumallee application kana open the app next day application kana guyyaa lammaffaaf ammallee yeroo itti aanu banuu qabdu sana booddeedha kan isin pointii keessan argattan jechuudha haala kanaatiin walitti qabdanii pointii keessan
ni argattu jechuudha. Erga haala kana walitti qabdanii doolaara keessan hojjettanii booddee maaltu isinirraa eegama appilikeeshinii kanarraa withdraw gootanii maallaqa keessan baafachuudha. Maallaqa keessan baafachuuf immoo maal gootu bakka kana withdraw kan jedhu jira. Withdraw keessa erga seentanii booddee doolaara 5 irraa qabee akkasumallee doolaara 10 baafachuu ni dandeessu. Haga qabdan ni baafattu. Doolaara 5 baafattu yoo ta'e kanarra erga gootanii booddee USDT networking isaa TRC20 ta'e Binance irraati yookiin immoo wallet birarraatis fiddanii maal gootu bakka kanatti ni galchitu address kan jettu bakka kana jirti ishiirratti galchuudhaan request pay out kan jedhu ni tuqxu. Withdraw erga gootanii guyyaa 3 hanga guyyaa 7 turuu danda'a. Guyyaa 7 illee yeroo turuu qaba. Guyyaa 4tti guyyaa 5tti yeroo isiniif galu qaba. Amma baastanii amma garuu isiniif hin galu jechuudha. Kanaaf erga withdraw gootanii obsaan eeguu qabdu jechuudha. Karaa biraa karaa ittiin maallaqa hojjettan isinitti haa agarsiisu. Karaa maallaqa ittiin hojjettan kan biraa invitation kan jettu bakka kana ni jirti. Al tokko achi keessa erga dhuftanii bakka kana dhufuudhaan referral code kan jedhu jira. Referral code keessan kana copy godhachuudhaan namootaaf share ni gootu yookiin immoo make money now kan jedhu kana al tokko sarata tokkodhaan namootaaf share gootanii namoonni linkii keessaniin seenanii gaafa referral code keessan fayyadaman isinis pointii 1000 argattu. Namni referral code keessaniitiin seenillee pointii 1000 argata jechuudha. Haala kanaatiin waliin hojjechuu dandeessu. Kan biraan survey kan jedhu bakka kana ni jira. Surveen kun yeroo baay'ee Itoophiyaa keessatti hin hojjetan. Osoo amma survey kana hojjenne jennee yaalle yeroo baay'ee hin jalaa kuffisu. Itoophiyaa keessatti surveywan yeroo hedduu hin hojjetanii osoo yaaluu dhiistanis irra gaariidha. Yoo na yaala jettanis immoo carraa keessan akka isin hojjetu yaaluu dandeessu. Haala kanaatiin hojjettanii irraa baafachuu dandeessu yookiin immoo haala kanaatiin hojjettanii irraa fayyadamuu dandeessu. Wanti isiniif hin galle immoo yoo jiraate comment jalatti na gaafachuu hin dagatina. Viidiyoon kun immoo isinitti toleera yoo ta'e like gochuudhaan nu jajjabeessaa. Sababiin isaas like keessan tokko anaaf mooraalii 1000 gatii naa ta'uuf jecha like gochuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Goodbye.